1500 irra jirta, miliki miliki innaat. Yaa rabbi Allah, yaa rabbi kiyya, yaa rabbi toora kiyya kana nan godhin. Dhahi jala aslii, dhahi jala, dhahi jala aslii, dhahi jala iluu, dhahi jala dhooyna jalaa badi kiyyaan gurguma kanaaf baasee dhahi jalaa bo tantaaf dhufaa badi hachaaf. Gaafa xiqqee mana hojii qabattu Oromoon koomantii sii kannitee taa hin dhaqinii siin jambatti. Afaan Oromootii diddee dhufte gaa. Galatoomaa, wallaahi jecha isin hin qabu, iloo kiyya, galatoomaa hundi keessan. Ustaazota keenya kulli jalaa gubbatti Abuu Huzayfaa asirra jiran isaanirraa nu hangafe jalaa gubbatti warra guyya guyyaa waa labsii ummata kanaa godhee nuufillee godhuu hundasaa warra min riyaadun caffee jannataa irraa gaafa balballi isaaniillee way hanqataa biyyan tanaaf hin lixanii bara caffee jannataa baddal basarii rabbi isin haa godhu. Hadhaa jiruu duniyaa hayaatan duniyaa keessatti hayaatan xayyibaa rabbi isin haa kaa'u. Jireenyi keessan jireenya rahmaani jaalatu, jireenya gabroonni rabbi isin jaalatu qofa rabbi isin haa kaa'u. Jireenya keessan keessatti nama adeemsi isaa yoo deemullee an biratti jireenya gaarii argatu rabbi isin haa godhu. Nama gaafa lute aalama kullii irraa lixu rabbi isin haa godhu. Wallaahi aalama kullii boochisee taru rabbi isin haa godhu. Boochisaa miti, nama zalaalamittuu nama hin daganne rabbi isin haa taasu. Hannaaniin kiyya isin haa taasu. Jaamiciin kiyya fannii jaami'a barbaachise walitti isinii haa qabu. Rabbi walitti isinii haa qabu. Yaa bilaalota, nasihaata akkatti isinii godhu keessatti irraa bu'a. Hamma rabbi isinii laaffise arrabni keessan arraba rabbi jaalatu qofarra jiraatu rabbi isinii haa kennu. Arraba waan rabbi jaalatu qofa yoma yoo dubbattan rabbiin biratti ittiin hin saalfanne arraba keessan akkas isinii haa godhu. Ijji teessan ija gaafa ija rahmaaniitiin wal agartu ija imimmaanii rabbi isin hin godhin. Ija imimmaanii isinii galaami biyya ija naasuu rabbi isin hin godhin. Onnee teessan gaafa waan hasharaata garagaraa keessaa guuranii miti ka imaana keessatti qabattee deemtee guyyaa qiyaamaa onnee akkasii rabbi isin haa godhu. Sumayyoota irra aksarri keessan gaafa ibiddarra dhufe rasuulli dhufan san sumayyoota jechuu himaniimi amma jijjiiramni keessan jijjiirama jannata irratti aksara ta'uu keessan baay'ina keessan ta'uu rabbi kaayyoo keessan haa godhu. Ni'imaa abbaa keessaniititti, abbaa manaa keessaniititti tasa isin jala hin miliqini irra ooluu rabbi isinii haa kennu. Aamiin jettanii yabooti, aamiin jettanii tolchitanii irra ooluu malee isin irra ooluu rabbi isin hin kennin. Wallaahi hin milkooftan. Wallaahi watallaahi hin milkooftan. Shayxaana isin injifattee, nafsiyaa isin injifattee, waa jedhiin isin hin jettu san keessa quwwaa isin keessatti haa cabsu shayxaana kan na aartanii yabootii lubbuudhaan. Yoo na aartan asuman na hima. Asirra isin hin taru. Wallaahi shayxaan deebii abbaa manaa keetitti kenni warra ibidda jahannamii irraa taatee achirra yaamamta siin jettee si sobdu san rabbi quwwaa akkasii isin keessatti haa cabsu. Wallaahi quwwaa akkasii isin keessatti haa cabsu. Wallaahi rabbii jecha isin jaalanna biyya. Jibbaa keessaniiti miti. Jannataan isin jaalanna. Ni'imaan jannataatiin isin jaalanna. Waa takkatti seenaa isin himu yaa sumayyoota. Bara kitaabni waan jiru geettanii dubartiin jannataa osoo duniyaa keessatti gabbuute rifeensi isii tokkochi aduu biiftuu kana caala guru aduun bira dukkanoofti jedhan jedha kitaabni. Ila hagana qadriin keessan kaa'ame beeka. Rifeensi tokkochi dachi keessaa gadi bu'ee duniyaatti gabbuute rifeensi takkatti lama hin jenne, sadi hin jenne beeka. Aduun kun biratti dukkanoofti jedha. Sumayyoota, sin gammachiisa moo sin boochisee waan kana irratti yaa rabbi ganda san keessa nakaa jette. Ma'a kawnihi dhaalika, kana wajjin ta'u wajjinuu ta duniyaa tanattuu taraa jedha achi keessa taree ilaalani. Ta duniyaa tanatti taraa jedha ka akkasitti rifa baraa kana keessattuu mee ilaalaamee biyya. Cinqaa xacabii hedduu keessa tartee dhuftee abbaa manaallee ka akka horii harkaa ta'ullee irra gadi jettee tartee nafsiyaa ofiillee irra jettee tartee. Waa hedduu irra tartee jirti, cinqaa hedduu agarte, kana wajjiinuu taasii tanatti taraa jedha. Mee alhamdulillah jedha. Akkuma kitaabni jiru kana qooda keessan qooda balbala akka Abubakir balbala hulaa kamiinuu yaamamaa jedhu kitaabni sana agartanii seenaa isaa taariikha isaa irraa keessatti balbala kamuu keessatti Rabbi isin haa yaamsisu. Adda duree ambaa ta'a. Gaafa ruuhiin teessan Rabbiin harka geetti, ruuhii malaakaa irraa wal fixxu san Rabbi isin haa godhu. Ka warra malaakaa irraa gaafatan sana agartanii, yaa Rabbii, wannummaan akkanatti mi'eessitee akkana urgeessitee fidde kun maali, yaa Rabbi? Eessumaa nu dhufe, anuma fuudha jettee taraa irratti wal fixxu san qooda keessa Rabbi haa godhu. Hagana yoo jedhe isin dura Rabbi na haa milkeessu. Yaa Rabbi, an bakka kana dura yaa Rabbi na milkeessi. Hulaa kiyya ni galaabane. Bakka dhaabachuu jedhe bakka ofii jaalattu na dhaabi. Bakka ofii jibbitu cufa isaatu aanjoo naan godhin. Waan si jibbisiisu dubbachuu keessatti aanjoo naan godhin. Arraba kiyya irra keettee aanjoon godhin. Yoo waan si jibbisiisu dubbachuu hede, laaluu hede, haasawuu hede, arraba kiyya daqiiqatti irraa na qabi. Yaa Rabbi, amiin naa jedha. Amiin naa jedhame lafeen kadhadhe wallah. Yoo waan si jibbisiisu, waan si dallasisu hii dubbadhe, arraba kiyya qabi achumatti. Osoo takka hin dubbatin yaa Rabbi arraba kiyya qabi. Yaa Rabbi, maqaan kee hannaani yaa Rabbi qabi. Yoo waan si jaalachisu taate, waan san caala gammachuu uummata islaamaatiif naa ta'u na dubbachiise. Yookiin waan si jibbisiisu dubbadhe taanaan naalleen aanjessin, irrallee nan baasin, ittillee nan yaamin, na ilaalchisinillee, kaayyoo kiyya kaayyoo sanillee godhin, kaayyoo ofii jaalattu yaa Rabbi irra na kaa'e. Aamiin naa jettamu teessanuma teessanii aamiin jette yaa bootii. Rabbi isin haa jaalatu. Mara keessa Rabbii jecha isin jaaladha. Rabbi isin haa jaalatu. Jannatatti wal agarra. Yoo hadhar wal arguu baanne. Yoo wal agarre wal agarra. Akka hayaatti Rabbiin baraa waan cufa kana dubbisanii allaattiin tun waan jetteetanii إن ارتقينا فارتقينا فجمع إلى يوم القيامة. Rabbiin cufa kitaaba keessatti waa dubbisee dhiisee hin jiru. Bookeen mana qasira deemtu tun koola walitti buutee walitti dhoofte, yoo duniyaa irratti wal geenne yookaan akiratti Rabbiin nu haa geessu akkana jettee deemte. Yaa salaam. Biina Rabbii wallaahi cufa waa hedduu dubbisute waan uume takka hambisuun hedduu. Yoo Rabbi aanjoo deebisaa kiyya na godhe na deebisee wal agarra. Yoo isin dhufuu dhabee asirraa na dhabdan, nama san kaayyoo isaa kaayyoo Rabbi jaalatu qofa irra naa kaa'i jedha. Yoo kana jedhe isinitti dheeressuu oolu.